Baashe malee beri boru hin qaanfatan. Bakka Waan boru bakka ati qaanfataniif dhiisi jedhanii yaada. Bakka dhiisi ati. Waan biraan naa seenati. Warabbal ka'abaa waggaa 2 olii ani fireedii. Dhugaa jiru isinii himasa. Oo galatoomi afarsoo. Dhiisi. Hunda kophaa taa'ee jechuun namni bitti na qabu hin jiru. An Kaayiroo warra keessatti Liibiyaan deeme jeetiin Liibiyaa jechuun karaan cufaa jaanii na dorgomu. Wallaahi laaziim Liibiyaa deeme karaa rabbi na baasutti hin ba'an. Waa takka rabbiin gaafa manaa ba'u, gaafa warra keenya biraa ba'u, waa hundaa'u murteeffadhee deeme. Maaliif nan jiraa fi hin jiraadhullee gaafan biyyarraa ba'u warra keenya ilaa badee biyyarraa. እንዳሳነሰ ቆጥረህ ጸጋው እንዳትክድ ከስረህ ህመም ጸንቶብህ ክፉኛ ብትሆን ያልጋ ቁራኛ ጨክኖብኛል ብለህ እንዳትሄድ ከሱ ርቀህ። Maal jechuu barbaade, waan tokko dubbatu barbaade, warroonni nigdiidhaaf olii gadi deemtan jechuu. Ati waan bira sagalee jiru cufiiti. Obboleeyyan tiyya, warroonni amma dubbii bakka biraatti fiddanii asitti gadi barreessitan kuni isinii galee waan mucattiin tun jettu laaltanii asii fuutanii achi fiduufi malee waan biraatiif miti. Rabbi harka keessa sinaa cabsu, naggaadota asiif achi deemtanii dubbii olii gadi ooftan jechuu. Waggaa 2 jette, waggaa 50 jette, as jalatti hin barreessina koomantii tokkoyyuu waa'ee jara namaa, waa'ee namaa abbaa fedhe haa ta'u. Isinii galee koomantii bakka biraati fiddanii akkana jedhee bara, akkas jedhee bara, akkas jedhe, koomantii as jalatti hin barreessina. Asii fuutanii bar zayinii nabaan akkana jettee bar, ummi firoon akkana jettee bar, dubbii feenu obboleeyyan tiyya, isinii galaa miti. Dhaabadha dubbii warroonni nigdiidhaaf olii gad deemtu jechuun jireenya keetii fi maatii kee jijjiiru dura, eegasii ammoo gara biraatti tartaa. Ni daa'is bishii rajii. Bilaasha malee beri boru hin qaanfatan. Bakka Waan boru bakka ati qaanfataniif dhiisi jedhanii yaada. Bakka dhiisi ati. Waan biraan naa seenati. Kalaas. Ammoo isin jechuu barbaada. Akkasitti caqafadhaa raayyaa. Baga jummaa rabbi isiniin ga'ee isin jedha hundi keessanuu, waan akkatti dubbachuu Waalaikum barbaada. salaam. Dhiifama wajjin oolchaa. Akkasii waan isiniin jechuu Rakkoon barbaadu keessaa dhiifama naa godhe yaada firooti yaa hundaayyuu rabbiin siif rabbi hundaayyuu waan jabaate siif haa laaffisu, yeroo waa'ee guruuppii keessa na galchi jedha. Innaa namatti si galcha yookiin atis illee seenteera dhaabattu waan ta'eef. Rabbiin waan jabaate hunda siif haa laaffisu siin jedha, obsa qabeettiitii yaa hundaa dandeettu hundaa rabbiin akka yaadde siif haa ta'uu siin jedha. Lammaffaallee waan si dhaamu keessaa obboleettiitii yaa dhiifama naa godhiiti. Guyyaa hardhallee jumaadha. Dhaga'i. Yoo guruuppii kana keessa seentu ijoollee takka ba'allaa ijoollee takka si barreessitu koomentii hin deebisiniifi, maaliifuu jennaan takka bultii si jaartii, takka bultii si jijjiirti, takka walitti ooftee yookiin maatii keetiin adda si baafti. Nama tokko wallaahi hundi isaatu kan jala jiru kunniin warra fooloo ittiin barbaadatu takka jedhe. Lammaffaa warra yookiin barreeffama kan keetii fi haasaa kan kee waraabee olii gadi oofu ni beekta. Yeroo duraanii gisee maatii keetiin adda baate nama toltuu si yaadillee, nama keerii si yaadillee hundaa addaan baafataa baate. Si galee, Oromoo hundaa miti kan nama bira dhaabbatu, hundaa miti kan nama jajjabeessu, hundaa miti kan rakkoo namaa qoodatu. Tokko si fakkeessaa, tokko si midheessa, tokko si balleessaa, tokko si jallisa. Si galee, ilmi namaatu haati ilmoo deettee walqixaadhaa miti, hunduu garagara waan ta'eef. Kanaaf hundaa miti kan sammuu kan keessa si bal'isee si jiraachisu, kuuwwan sammuu si dhiphisaa, kun si fakkeessaa jiraata waan ta'eef ati jecha namaatiin bakka hin laatini. Si galee, kanaafuu jecha akkuma garaatii uf danda'e jiraadhu, sammuu kan kee deebiteetii uf hin balleessini, jecha namaatiif hin deebini. Oromummaa Afaan dhiifama namni waliin afaan irra si qaba keessan barreessitu ishee. Habiibtitti dhiifama waliin keessan barreessitu. Miseejii karaa keessatti barreessifa. Nama hubeeta waa'ee kanaa kan dubbadheef hedduudha. Maaliif osoo jecha isiidhaaf hin taane kun warra koomantiitiif jedhe malee, kanaafiyyuu sii galanaaf fakkaatee keessan barreessisan. Hayaati kiyya saniyyuu miti, anummaa nutti himuu barbaada. Dhugaa rabbii garan na gubatee beektaa, namni baay'een kasii nagadu ka barreeffama isiitii fi haasawu isii nagadu beektaa, asirra dhugaa rabbii tikka kadhe jechuudha. An keessaanis illee ni dubbisaa, lakkoofsa isii baay'een beeku waan ta'eef cadhise malee baay'ee tokko nama dhukkubsa, sii galee. Kanaafuu jecha hagadhaatiin namni hagadhaa sagantaa isiirra dhaabate hin jiru kasii ittiin nagadatu malee. Baay'een nu Inshaallah Zeenaba wallaahi waan warri dandeettu. Zeenaba waan feete haa jedhanuun, waan fedhan haa godhanuun, waan barbaadan eenyullee waa gochuu hin danda'u. Yoo rabbi irraa dhuftee rabbii waa godhe malee, sii galee, warri koomantii ka dubbii olii gadi oofullee achumatti dhaabadha. Abbaan waan barbaade haasa'uu danda'a, waan itti fakkaate haasa'uu danda'a haasa'an. Siinii galee miti. Kanaafiyyuu isin dhiisaa. Koomantii bakka biraa fiddanii asitti hin barreessinaa dhumatee jira. Ati itti bana bifti. Kanaaf siin jedha ani waan biraatiif miti beektaa garaan nu gubate jechuun bakki wallaahi garaan nu gubate. Tokko keerii yaadaaf tokko sharrii yaadaaf asirra jechuudha. Wallaahi mi'eetii tana asirratti gaboottu gariin ayii jedhee koomantii kennaaf garii yookiin waan biraa deebisaaf jechuudha. Isiin hundaayyuu wallaahi ola tokko tokko kanarraa adda jedheetiin fudhadha. Obsa qabdi ministeera fiituu gaduu baafteen dubbattu. Waan isii dhibsiise isii dubbachiisa malee. Lammaffaalee tokko tokko kanarratti hin boo'in illee, hin gaddiin illee, hin haariin illee, hin yaadin illee dhugaa rabbiiti kakadhe. Hundi isaatu gariin aduu kan kennu kan biraa jaalatu hin jiru. Wanti na aarsu tokko hin jiru. Ani Dhaltuun gisee ammaa dhiira deeggarti. Hoomochaa. Itti hima. Alhamdulillah mucaa kiyya guddifata jira rabbi bakka naa ga'u. Deebi'ee haa ulfaatanii maatiin isaa na wajji jira yoomiyyuu ana jechuudha. Yaada boru darbuuf jedhee wanti biraa jiru deebi'ee jabni waan wajjin argaa jirru kanaan wanti haasa'us hin jiru. Bakka dhiisa waan Alhamdulillah ana waan akka fayyaa naa kenne wanti na aarsu tokko hin jiru. Ummi firoo nashiidaa bani. Bakka ishee dhiifama naa godha. Namaaf Dubbii jidduudha isin kaasee waa isii dubbachuudhaa fi na toskeessiin dhiifama na offolchaa yoo na aartanii illee jiraattanii. Kanaaf siin jedha. Rakkoon qabu yaada bareeda naa ibsitu an namaaf yoomiyyuu bakka hin wallahi namaaf bakka hin kennu an yoomiyyuu. Ila lubbuuti yoo na dhagame beektaa garaan hin danda'u dhugaa rabbi waa akka tokkotti garaan hin danda'u nama yookiin jarjeeru nama yookiin haasawa badu aaruu hin danda'ani beektaa aaruu dhabuu danda'ani. Kana dhiisanii osoo beekanii Ummi firoo ummi firoo cal'isuun kiyya kunuyyuu deebii gahaadhaaf. Stop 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 ummi firoo. Ummi firoo Bakka dhiisa, dhaabi asitti bakka ga'ee fagaatu. jira. Dhiisi lubbuu aadii naa deebisi ishii keessaan ummi firoo aadii naa deebisi gaafadha ammaan tana. Kanaaf ishee hayyee waan jirtan itti fuufaatii du'aayii godhaa Hayyee si rakkoon qabu Oromoo. dhaggeeffadha. No Akkasii fi mucattiin kanuma waan jechuu taane barbaade. zanaa jettee jiraata jirti kolfaa jirti wanni takka wanni itti hanqate hin jiru wanni ishii boochisullee hin jiru eenyu olitti jiraata jirti wallaahi billahi wanti takka mataan ishii dhukkubaa hin jiru si galee yookiin waan isin rakkoo keessa namni yoo akkanatti ilaalu jechuu yookiin waan isin rakkoo keessa jirtu itti fakkaatu danda'a no zanaa jettee eenyu olitti illee jiraata jirti wallaahi billahi. Si galee ani waan beekuuf jechuu. Kanaafiyyuu namni akkanuma nama yoo isii argu amaluma isitti Zeenabaan yeroo liifiseen durumayyuu laala. Si galee bakka yaani suutumeedha. Si galee amalli isii ka addaate waan ta'eef yaani akka nama kaanini asirratti wannoo hin jettu si galaa miti. Kanaafi malee waan isii cinqullee waan isii yaachisullee hin jiru. Zanaa jettee ofirraa bashannanaa jirti wallahi. Kanaafiyyuu Habibti ammallee akkanumatti itti Akkas fufiiti inni jabeessaa nashiidaa irraa kennu. baruu akkas inni jabeessaa irraa bara. Akkas ta'e jedhaarraanii bara kan talaa akkas ta'e akkuma gara waa hunda dhuunfattutti ammas illee akkas jiraadhu akka namni tokko tokko keessa keessa hin barree liivii jechuudha lubbuu wallaahi wannaatiitiin banatanii tokko tokko isiitiin banatanii wallaahi yookiin ummi haadha firoo jedha yookiin ummi firaa wal jedha tokko tokko kana wallaahi billaa walii wallaallee dhugaa rabbiiti kakadhe. Indoo moo profaayilii isii ilaalte malee addaan hin baafattu. Siigalee kuniin karaa barbaachuu beektaa gara namni ittiin fooloo barbaadachuu jechuudha. Hayyee kanaaf dhiifama naa godhaa hunda keessatti. Nakee jira nakee koo. Nakee jira nakee koo. Waa bakkan an deeme malee hin deeman waa uzi billahi bakka isin kaafteeriyaan an deeme malee hin deeman wallahi nagee bakka nan jirutti dhufanii taa'anii jechuudha. Nadhoo wajjin nan nadhoo kanaafin wanni jedha bara zaamaa nadhoon jaalladhu. Ee naggee sattañ sattañ qoy. Qallaalin bareedu kana keessatti molaan bilbila. Wanti kaameraan kiyya Asii keessatti. An mana Samiraa birattu mana Samiራቱ ወላሂ ላዚም በጣም በሬዳ በጣም ነው ማምረው። በዛ ማብራት ቀበ ስልኪ ማል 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 ስልኪ ቢታት ማልፈን ስልኪ ቢታት Meekaappii dubartoonni ዋነኛ ዱፈንኛ ተኒ ካኒ anatu gabbasa amma jara kana yalla baasaa birri 50 50 baasaa birri 50 50 baasaa. Eessaa dhuftanii qoy isin? Nama deemu eessaa dhufartanii qoy? Zaamaa wal qabamtee anadha kamisa jedhee sinigalee mana kiyya foffaa godhedhee nin qaama jedhee mana nyaataa dhufe sinigalee torbee torbeetti nyaadhaa mana kana. Achiin jarattiin walitti qabamtee jirti sinigalee walii bilbiltee. Achiin jarattiin walitti qabamtee jirti sinigalee walii bilbiltee. Naggee koo. Naggee koo. Kuusi kasi gubare. Eh? Aannan itti naqi si guba. Aannan hin jaalladhu. Maali aannan si albaasa? Oo haadha faate! Haadha faate! Yaa Allah yaa Rabbi! Ammoo ka doktorri dheengadda jedhe san fakkaatti akkam? This is booyyee. This is Boye jedhee nagge. This is Boye, come here. Wal takiifa nu banire. Takiifa bani sila isin ammuma bante ammuma dhufti takiifa irraan balleessina buddeena bilifanii nyaattanii. Naggeen si dubbisaa jira. Dhanamo wayya bareedaa koo qaalii namaa. Gara laafessa koo wayyee. Konkolaataa ofaara wallahi akkatti si kaasu dhabe. Jirtaa? Waadaa kan kee kaleessaa guute bar. Ati bar namuma ganyaa jedha isa argite. Ganyaa rogaati sanuyyuu ganyaa ajaa'ibaa kana. Ganyaa ajaa'ibaa kana wallahi ati goobaziidha. Bakka jiraatte akkam jirta? Fataa jedhaattan. Wallahi mana jalaa deeman. Amma mana jalaa deeman. Wallahi kophaa fedhii ta'u nama dubbatu ta'an deeman. Namni isin ta'u. Bareedaa koo maal jetta? Ati qoy keessaa wal dubbisuu qabnaaniifati haa. Waa nyaattanii quuftanii amma maal isin barbaachisa? Si mee amma sirra waa dabarsa mee sirra waa transfer godhamu. Wallahi wanta akka nu barbaachisu quufne shaayii nyaanne barbadeen hin jira sukkaarri. Caatii kanaatii akka itti taa'an osoo argite. Maasha Allah. Qama'uu deemna gamee akka itti taa'an laal. Ya Allah ya Rabbi ya salam. Ya salam. Luka jaartii pirezidaantii maamee takka yaadadhe. Haadha faatee bar. Bareeda wallahi. Isinitti haa tolu Ana haadha faatee koo. Wallahi lafaa koo dadhabee guyyaa meeqa. Wallahi si qabaadha laakka. Diina Fatii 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 fatii. Ay, Irra deddeebisan maqaan nu badaa. Kunoo laale ay maal irra deddeebisan? Okay. Irra deddeebisaan laakkayin. Wallahi kunoo. Ati birri dheengaddaa eessa hute baankii cabsitee? Mana keessa gabbahuu sodaadde, ol baasee sodaadde, naquu sodaadde. Yoo mana firaana ol baasee Ati qaramaan miidiyaa baaf. Silaalaan odoo biyya odoo dhiira ta'ee jiraadhe moo si cabsa wallah. Ma sa'aati masaan si cabsa dhufee. Fati anillee guyyaa tokko birri forjiitii akkas gootan. Laa kan namaati. Naggee maal kolfita wallah. Haadha faatee bareedu Birri koo. wayyee bareedaa koo. I call you, okay, I talk you inside. Call me inside, call me inside. I am keessa waliin dubbachuu, okay? Bakka laalachi seegaa kottuu siin jedha. Naa jiraadhu. Lama mul'atu. Ali Ganyaa, intala sibboo mandoo. Urmi nuu dheeradhu. Maal inni? Qoya wallaa isinirraa kanfala wallaa natu kanfala rabbi. Naa kenni. Birri 600 naa kenni. Astaghfirullah, uzubillah. Kan nyaatan irraa kanfala yennaan birri 600 kophan nuu kenni naan jedhan. Hunduma isaanii irraa kaffali, anas sii kaffala, ati irraa kaffali. Abshir naggee kun. Naggiyyee koo, ismaartii koo, Fatiyyee bareedu, Fatiyyee konjoo. Yenee qojjoo siin jaalladha bariin beekta miti. Yaalam konjoo, yaalam konjoo. Si jaaladha ani illee. Hedduutu akkasii kabajaa si jaalladha naggiyyee. Ee maarree akkasuma. Jirtu. Wayinee dugdi na cittee wallaa. Fatii. Wallaa dugdee hanga kana hin dhugne. Fatii, Fatii. Noo shaayee kiyya dugdee kaate. Eh? Mee akkas as jedhee akkasi si dhungadha bareeddu koo. Maal fatii wayi wayi qabsee wayi. Diina koo. Oh my goodness. Ajaa'iba akka ati itti fuute moo? Ayyarri irratti. Inni akkattiin fuudhee bar. Fedheen fuudhee bara bibi. Eh, atimma. Misingi godhi meemee haadha faate. Mee narratti yaadu. Addunyaa harkaa kennee mucaa miskiina. Gara jaartii galaa. Haadha faatee koo. Barbaasoo jirti akka Ameerikaan illee. Bareedduu koo. Wayyee. Jirta aduudha caammaa uffan aduu kanaan caammaa uffannu bara. Waan an jedhanii dhagee. Baay'ee ho'a caammaa uffannu waan baay'ee ho'uuf caammaan godhan. Tinggi nama dette tahu tinggi tinggi mana? Maaliif naggeen asiin maabsi barreesseera miiseenjaraan eenyu eefa eenyu tuutiin kun. Maal jedhaa haadha faatee? Haadha faatee? Maal gochuu Maaltu jira duuba? Maaltu jira? Maal jiru? Kal. Andri bisa mobaili agar ini syaraf udah Mobaili baku cinde mana beri mana ma 700 bagasa ta mobaili. Mobaili ci beri mana ma 700 bagasa ta. Fati ay duuba di khadi hay. Walitti nyaatanii walitti dabalu jiranii. Biyya tokko nama jira jira. Jalaa jedhama. Gaddaa 600 kennaa 4000 deebisuu kana yaadin. 600 irraa fudhattee deemte. Birri 1000 reedichi naa ergite abee. Wallah. Nama waliin jiran jechuun birri shanii qabna fuudhaaf jedhanii onni jedhee birri 1000. Guddisuufi malee nama sana biratti jechuudha. Jaarummaa sana silaa itti laaxi laaxi goote kuma naa ergite kana maan na gaheera. Ee wallahi. Anni kuma Wallahi kuma si ergite. kanaan wallahi. Waa 400 fi si Yani jalaa harka wanni kaasirraa qabdu irraa fuudhu jechuudha. Waa bitee ka'ee Katee ammaa fuula guuteetti keessee. Birri qabu deekaa naan ija yaaddoo birri eessa ergite. Fatiha wallahi birri kan deegaa yaadde ilma fuula guuraa kana. Wallahi rabbi mataan wal irra kaa'e gara. TikTok irraa TikTok gubbaratti hoo. Jarana namni dhibbi kun tattaaf hin godhu tattee laatanii. Guyyaa faaxee faaxee gaafannoodha. Guyyaa seenaa qabeessadha waan taate. Guyyaa seenaa qabeessadha. Qabeessa. Guyyaa saarukni itti darbamaa oolu. Guyyaa Wallaahi subhaanallah. Azaaba keessa jira. Guyyaa taaptaappii miliyoona lakkaa'amu itti galchituudha kamis. Taaptaapiin kun. Waa takka. Kamisni guyyaa ajaa'ibaati. Qophaa warri fira qabdan qophaa. Qophaa dhugaa jedhee fannoo. Dhugaan isin jedha taphni har'a akka duraanii sanii miti. Yaa. Kamisni baxaam haardi no. Haardi ne kamisu. Abdii Muktaar akkuma kaleessa 60 fi 70 galeen baay'attee yaadde rafi rafi deemi. Miskiina biyyaa kunoo jedha. Miskiina keetiin mootu. Ati miskiina miti gurraacha. Gaafatan Hussein yaada keebsadha. Sikiina kuni gurraacha. Gurraachi miskiina miti. Gurraacha wannoodha. Gaazexeessaa kiyya. Har'a geemii guddaatu jira. Akkuma argaa jirtan kanatti nutis asitti argamnee jirra. Nutu si erga. Ila faayoon $500 siifan ergaa halkaniif guyyaa itti deeminaan jette. Waadaa galeef hin jiru. Borurra nan jalqabaam. Ati gilee 20,000 qabaannaan immoo isheetti garagala. Oosii qoy inni Suudii jira moo Suudii jire Suudii den. Gilee 20,000 ergi ati. Mataa Suudii barbaachisu hunda xumureera. Gilee 20,000 ergi hin jaa. Itti jijjiirama. Faayootti garagalan. Yoo didde immoo si boqqachiisa beek. Haala waate kanuu Abbaa leencaa dhufe, abbaa riikardii dhufe, abbaa riikardii dhufe. Boori diksis kabara teete eestamaan itti gatee te eestamaan itti gatee jedhin abbaan teessaa dhufe teestamaan lafa kaaya. Waalaikum assalam. Waalaikum salam, Doctor. Doctor, welcome. Haati faati haadha gammachuu qabdi jaarsa isii kan jaraa bade kan bara ijoollummaa dubrummaa irraa fudhatte argatti eebbifteeni. Maashaallah. Maashaallah. Isatu karaa bane. Nagee koo Kan qoree tokko. Ijoollee nama. Kan qoree kan qoree. Kan qoree. Haadha faatee baga gammadde. An gammachuu qaba kanarraa galeera. Kan qoree urgumaa ture argattee haati faatee dingiraa qabattee waggaa meeqa nu sobde. Subhanallah. Wallahi urkul fi asli waan ati jettu san namichi. Magaalaa bulta kaarra. Inni akka inni argatu. Niitiin itti Walitti gurba. Argitee bakka walitti fidi kaa kan aadaa jira. Asli. Si beekti sa'a 24 waa'ee kee lafan keettuu hin booddi jennaan si fadhee bar fuuraatti hin godhe namichi waan jedhu wallaale. Gira Asli. Oh. Intala takka gaafii wayii gaafadheen asuma tiktookii gubbaa kana keessa jechuudha. Dhiirri miira keessa kasii galchu yookaan otoo guyyaa tokko isa waliin bulee jettee ka itti jechi kiyyaa ka hawwitu tokko yoo jiraate jedhee gaafannaan wallaahi si kijibu naan jette. Jennaan asii naan jette. Osoo morma ishee fuudhee baasee mana kee. Wallaahi fuudhee mana keessa baasee. Asliidha naan jette. Isaan maal ayirii walirratti qabna garuu. Wallaahi bultii kee diiguufi dhagaa yaaddu. Jiddaan jirti. Bakka isheen jirtu sitti himamuu hin qabu dhiisi. Yoo barbaadde keessaan sitti hima. Dubaay jirti doktor Dubaay jirti. Wallaahi Dubaay jirti Dubaay jirti. Rakkoo kana gurra beerma Dubaay. Dubaay jirti lamaan keessa. Gurraacha ati Dubaay keessa hin baatu. Waanuma maraa gara Dubaay kana fuuta. Maal qabda ati Dubaay irra? Wanni inni qabu Dubaay himaa jira. Nageessa. Gurree. Qophaa'e waanuma maraafu doktar qophaa'aati. Dallaala mataa hunda dalagaa kiyyaate. Gurraacha inni tokko bara jira mira qabaase. Ay dalu iduna wanna gurraacha. Ana kamitti jira caalteedha waan. Oy Amira keessaa baata wayya galuu enna you guys. Argame. Warri kaapitaala guddaa qabu 2000 gurguramaa koottaa na bitaa. Ila namni. Tasanii raafe geemii eegalla jechuudha. Geemii eegalla. La ilaha illallah. Kun immoo nagaanii miti. Sanuu bakka tokko maal jechuudha jedhe taayya. Maal jechuudha? Maal jechuudha goy kun amma? Maal jechuudha goy? Maal jechuudha? Aboo jirtanii? Uummata leencatu gaggaabse subhaana wa ta'ala laa ilaaha illallah. Irratti karaamee facha. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Uummata shayxaana gurra qabe. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Kaa hirribaa gaayis. Oromootu isin barbaadaa kaa. Doktor Aslii fa'aa isin barbaadaa kaa. Reedii fa'aa isin barbaadaa kaa. Nabiiliin fa'aa isin barbaadaa kaa. Yaasinii fa'aa isin barbaadaa kaa. Saba bal'aatu isin barbaadaa kaa. Uummata saba bal'aatu isin barbaada. Leencatti gadi. Odoo leencatti gadhiisanii yoo thank you jedhanii yoo ammas baanii lamaanuu bilbila haasaa jiru. Hayi bilbila haasa'uu maa kiyya bilbila kiisa keessa kaatanii haasa'anii dhufu. Osoo namni tokko lamaan keessaa leenca argatee jechuu. Oh thank you so much thank you kabajeetu argita. Hirriba fedhe keessa maan jiraata. Hirrafanii dhugaa hirrafne hirriphan hin mugan. Namni lama akkamiin bakka tokkotti rafettanii yaaddan isin daqiiqaa 5 bara erga haasa'uu eegalle. Sagalee leencaa itti naa banaa namni qabdan itti bana muuziqaa. Itti bana mubee leenci 10 seeneef jedhanii makkii leenci 10 seeneef wayitaan jedhanii hin dhaga'an. Oromoo akka isaan jiran kanatti qaraqqaree taru haa deemanii mana namaa biraa keessa amma liifii wayitaan cufadhu bara manuma nama biraa keessa taa'anii. Mubee jireenii achi invaayitii itti erganii makki jireenii achi invaayitii godhanii sana booda sagalee isaa kan korruuf otomaatika nama galchaa beektanii tiktooke sagalee jara kamara faan kana dhaga'anii achi badee uummanni maal ta'edha. Dhugaan isinii amma nasii cufnaan liiviin jara lamaan itti nama mana nama biraa seena. Namni immoo utuu hin beektan namni kana nama harkisan jari lamaan feemasii waan ta'aniif. Sana booda hoo kana booda hin dhageeffatan achitti taatee achitti ta'amu. Kurruu farraa qa'ee hanga waan hundaatitti. Subhaana wa ta'ala. Maaramuu jechuudha. Kullama Mana dogongoraa. Kullama akkas zoorsisaa baakamaa godhare hanteena. Duriyyee taate gurbaa. Eeshi mangistii kenna rafteera. Injera irramni dhagaan hin qal'atin ta'a. Seentee as keessa waa balleessitu se'e kaan maal balleessime? Miira keessa jedhu salamtu. Miira maaliin seena maal na beektan na beekta. Kadhattu na beekta. Na beekta. Ol hin fidnaa filima akkana kana taphachuu dhaabi sirraa fokkota baadiyyaa warra baadiyyaa taachaa sirraa beekama. Hin fakkeessin. Dhugama jette takkaa baadiyyaa keessaa osoo hin bahin xiyyaara seene dhugama jette. Hin fakkeessin. Duraan si kabaju ture takkaas hin tuqne garuu arraan tana laayina sun dabarte laayina akkam dabarte fakkeessitee kokkofaltee ol hin fidinaa miira kee seenaa maqaa nama balleessuudha kun ani si daran hin barattu barataadha si daran hin addunyaarra deema ani Hamzaa fi wanni hin dhunganne bakka takkatti ati baalagee taachi dabarte garuu siif hin Kunoo kanumaafuu jedhaa jira bar arraba eegaltee baran kanumaaf jedhe ilaal waan ati hin qabne wayii sirra kaa'ee bar. Iska qawwee ilmoo dubaraati qawwee dhiisi waan akkana jedhan. Intala dubaraa footoo dhiira lama dhungattee osoo ilmoo dhiiraa qabdu dhiira lama. Qawwee kana sana arrabsi yookiin immoo dhiisi dubbii kana bal'aati qawwee. No maa. Qawwee of kabaji bakka akka barbaadde nama arrabsuu hin dandeessu qawwee malee of kabaji yoo barbaadde bu'ee as keessaa bakka dhimma biraatti jirra nama arrabsin. Abo bannaatis buusii namicha mataa maraa maraataa kana. Hundatti deeme nama arrabsaa kun. Namni yeroo kana hiriyaa isaallee Dubartoota arrabsi qawwee. Waan barbaadde analaa waan barbaadde ittiin arrabsita. Afaan isaa nama kana baay'een kabaja. An takkaa nama arrabsee hin beeku nama kana baay'een kabaja. Sirba isaa nan jaalladha nan tinaan ta'a. Garuu bakka hin taane bu'ee arraba isaa kana hundi keenya iyyuu arraba qabna beekaa. Warri dhiiraa Wal arrabsuu nama abbaa barbaadne wal dhukkee wal irra kaasuun tinaan ta'a. Dubartiin kabaja. Abbaa lagatan asirratti. Abadan dubartii adda baafta hin arrabsina. Yoo arrabsa hunda arrabsa yookaan arrabsina. Asin buufne wallahi asin buufne ani fiifuun miskiina rabbiiti haa nama diina natti hin golna haa miskiina rabbiiti nan tuqi yaa qawwe. Yoo buuste maal fida? Min amataa? Isaaq miira keessaa bahi. Arraba nurraa dhaaba. Miira keessaa bahu miti bar. Maa callisee nama arrabsanni. Isaaq miira keessaa bahi. Qawwee akkiin jeeti ijoollee dhalaatiin waan jiin. Yoo barbaachisaa ta'e nuun warra dhiiraa arrabsan. No, arrabsuu homaa fiduu dhiisa. Isoo dhiisa laa homaa rakkoo qabu qawweedhaan wal beekna homaa barbaade yoo jedhe rakkoo qabu dhiisa. Haa haasamu. Haga beekan mana eeganii hundinuu namni uffamu haga beeku haasa'e waan ta'eef is okay. Ana wani naa dabalu wani naa irratu hin jiru qawwee malee miti hundi asirraa nama meeqatu waa hedduu naan jedhaa wala kaan qabu aan hin qabne. Kanaaf ani eelee sii loofte waan ta'eef homaan ta'u. Amma mee isin hundinuu naaf dhuftanii miti akkuma dhuftan sanitti akkitti namni tokko haa du'aa irra naa buusa jettee akkasitti nagaa naa godha asoo rabbi si haa Mubee irra caalaa quraanatti qaraatisa mee asuu quraana qara'aa fi dhugaa. Anuu tangaraa bola kee amma anuu tangaraa. Laa kan ta'u habiibi laa kan ta'u. Dukkan keessa iyyuu jirti wallahi. Mubee kana yaaddee jechuudha. Amiin amiin. Yaa Rabbi ajaabaas. Yaa Rabbi azaan nurraa kaasi. Balaa bu'ee. Yaa Rabbi Yaa Rabbi obboleettii keenya. Wallahi miyuuti godhadhaa du'aa yaa kadhatuufi. Abdusee miyuuti godhadha. Yaa Rabbi miqanyaa sharranyaa yaa Rabbi nurraa qabi. Balaa bu'ee jiru balaa bu'uu jiru yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi Allah yaa Rabbi Allah haajaa keenya baasi. Aboo obboleettii keenya kanaan hangatee. Awwee malee du'aa miti ati mixiina kutachiiftu nan beeka. Please. Awwee kun awwee kana mute godha awwee waan inni qabu kana leeviliin isaa takkaasan mute godha awwee miti yaani. Rabbi haajaa keenya baasu azaanurraa kaasu walitti qabama keenya kana walitti qabama khayrii yaa Rabbi nu godhi utuu waliin argin dingata walitti qabamne yaa Rabbi walitti qabama keenya kana walitti qabama khayrii kan ittiin milkoofne yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi nama akkasuma deebi'ee nagaa wal argu yaa Rabbi nu godhi. Waliin jiraatanii akkasuma lubbuun jiraatanii wal qoccoluu rakkoon qabu. Doonii wal biraa dhabamuutu hin taane malee. Rabbi hunda keenya yoo umurii keenya dheeressu. Otoo amma abaluu du'e jedhame gadda guddaa namatti dhaga'ama. As keessa kanaan tokkotti wal nyaanna malee jechuudha. Otoo abaluu du'e jedhame mubaarakii du'e jedhame hundi keessan akkuma kana wal geessanii gadditu kana jaallattu kana jibbu jechuudha. Yaa Rabbi umurii keenya dheeressi. Yaa Rabbi baqataan biyya namaa keessa jiru bakka keessaa ba'ee bakka niyyaa isaa ga'u. Ka baqatee immoo biyya namaa keessa dhaqee mirkaa'ee biyya sadaffaa keessa jiru. Horii isaa keessa Rabbi barakaa isaa haa kaa'u. Umrii isaa keessa barakaa haa kaa'u. Yaa Rabbi biyya baqaa keessaa nu baasi. Biyyi baqaa kun rakkina baqataan abaaramaa ta'u nama. Wallahi Allahu alam hin beeku malee biyyi baqaa kun ciqicciqi namu. Yaa Rabbi biyya baqaa kana keessaa nu baasi. Yaa Rabbi yaa Allah tokko tokkoon keessaniin haajaan keessan haa ba'u. Utuu hin beekin dingata dhufnee wal geenye miti. Rabbiin dingata dhukkuba isin qabdan dhukkuba jismii dhukkuba qalbii Rabbi isin irraa haa fuudhu. Aamin jedhaa gaa dingata wal geenye kaan waraabbachuuf wal ga'e kaan gammaduuf wal ga'e kaan immoo gadda ibsachuuf wal ga'e miti. Kottaa bismillaahi rahmaan rahiim haajaa keetii miti haajaa ollaa keetii. Haajaa biyya keetii haajaa mandara keetii haajaa aalii alii keetii haajaa warra du'e Rabbiin hadha sababa taasise yaa Rabbi nu baas. Yaa Rabbi warra du'e haadhaaf abbaa keenya qabrii keessa jiru. Yaa Rabbi nama yaadatee sadaqaa irraa baafte yaa Rabbi taasise. Yaa Rabbi maskiraa nuu godhiif. Yaa Rabbi yaa Allah ati hin dandeessa. Balaa bu'ee jiru balaa bu'u jiru yaa Rabbi salaamaa nu baas. Yaa Rabbi yaa Allah hundi keessan iyyuu guyyaan kun guyyaa milkii isiniif haa ta'u. Hundi keessan iyyuu otoo amantaa walii qoonnee hundi keessan iyyuu guyyaa milkii isiniif haa ta'u. Allahumma salli. Dhumeera du'aa finneera kana godhi. Sallu ala sayyidina Muhammad subhanallah mubee quraanatti qaraasisna jette quraana sana gaafas biran dhaqin xiqqoodhuma ammoo si keessa iyyitee naammoo rakkanna an jira abshir rakkoon qabu. Maal jaa Rabbi Rabbi yaa sabbi sabbi maal Rabbi jedhe quraana nama meeqatti qaraame keessaa ana qofa kuffisuu dadhabe an sheexana wayii hin qabu maal lakkafaadha kun. Hamzaan fa'i akka achi hin geenye. Qoy egaa erga kaafte viidiyoo banadheen mudannoo wayii dubbadha. Nama wayiitiyyuu nama wayii mana sheekaa keessa dhaggeeffadha kolfa. Ana bira akka maanguddooti an. Danuun narsa jira haasaan siin bashannansiisu. Nama wayiitu nama wayii mana sheekaa geessee ana biran jira la. Hamzaanoo kee isii dhagee fakkaata isaa. Geessee mucaa daa'ima baattee jira isa. Waggaa kanaati. Mucaa daa'ima baattee giddiin obboleetti geessite mana sheekaa. Ani immoo mushwaara gaa makiinaan geessee ol galchamtee obboleetti harkiftee mataa qabdee harkiftee naa qabittee naan harka qabee fi dhiisii mataa gadhiis hin gadhiisu jette. Qabnee ol galchinee mucaa biyyi baatti sheekatti ol galfamtee sheekni naannachi bismillaahi rahmaani rahiim jedhee qarawee galu mucaa gadhiiftee kaasii numtiyyuu. Yaa Rabbi naadii. Mucaa gadhiiftee naannoo rabbumatu ispoorteenyaa godhe gaafa sana bakka yeroo jalqabaati ispoorteenyaa ta'uu koo gaafa sana utuun dhaqee mucaan qabne mucaan addaan lafa qabaara abbaati. Isa dhageesse booda. Dhaqee mucaa harkaa fuudhee isituu itti fataa isiin geeffamte jettee tuffattee teesse ammallee garaan bilchaanne irra tureera. Isiin mucaa geessite isiin nama geessite. Lafa kanarraa kam isiin ati fiddee naan jette lakkii boo isii kana fiddee naan maal fiddi kan isinuu rakkoo qabdi kan sii finnee kana jedhame kan siin daganaa tursiifamte maal maalan ta'e beera mucaa koo jennaan oo mucaa kee haadha koo ati mana kana hin jaatiniiti namuma bakka kanaan geessi kana booddee hin jedhini. Achumaan isiin suni ulee meeqaan itti qaraame jechuu kooti. Ati akkas na goote isaa kadha. Si jedhee tani. Dubbadhaa warra galtan nageen araadaan dubbadhaa ani nuti qabadhaa beekaa. Mubee koo Si argaan assalamu jira. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh jamii'an jenneerra. Alhamdulillah baga jiraattanii. Wallahi ani hojiidhaan fiildii ture. Waan ta'e waa tokko irraa quban qabu amma ol seenu jira. Hundumaafuu Rabbi keerii haa godhu. La nu barsiisallee jechuun hin ta'u. Sanama suutuma dubbannaa. Hundumaafuu nama hundumaafuu Rabbi keerii haa godhu. Nagaa haa godhu. Du'aayii mubeen amma godhes kan namni na dura godhes yoo jiraate Rabbiin haa qeebalu. Rabbiin ka ta'u nuuf haa taasisu. Waa tokko irraa Inshallah gidduu kana asuu heerumsiifachuudhaaf kanumaa jennee wal geenye. Akkas taanaa waan Heerumsiifadhaa malee Qilleensa mataa kana. Isaa gamma na Gamanumaan anis singiliidha gamanumaan namni natti heerumuu barbaaddan natti himadha. Akkati gaarii gaarii naannoo obboleessoo achitti kana wal qabnee naasii afaan kee qabadhuu beektii godhadhu. Ani jechuun yeroo jimaa kana na yaachise rakkoo amma deemu kana osoo hin tahin fuuluma durattuu mube jimaa kana akka amma qaaqaan ture torbaan takka guutuu jimaan qaaquutiin baay'ee guutuu jechuudha. Viidiyoo jawaar takka kaase maal jedha jimaa kana ilaa Chaayinaa geessisuu qabna jedha. Jimaan kun ilaa Chaayinaa ilaa USA ilaa London biyya Awurooppaa kana hunda akka deemu hojjechuu qabna ilmaan Oromoo. Kanaan yaada bakka yaada kanaan itti hojjechuu jira. Karaa hundatti qophaa'ee jira. Mataa kiyyatti ta'ullee namaa hojii ta'ullee ni dalaga jee umurii kee guutuutti dabarsee jira. Maaliif biyya kana biyyi uummata faranjii biraa gajanii kiniina faranjii kana kan doktora bira dhaqan dipireeshina jedhanii katabanii kananiif kana dhuganii du'an bakka irra guddaan isaanii. Namni irra guddaan Ameerikaa keessa kan du'aa jiru dhukkub kanaan amma Google godhuu dandeessan. Maqaan isaa mali opioid overdose jedhaniin overdose opioid overdose. Ameerikaa Kanaadaas namni kanaan dhumaa jiran. እግር ባይኖር መሄጃ ወዳሻ ቦታ መንጎጃ እንደ ልብ ባችል መራመድ የሱን ውሳኔ ግን ውደድ እይታ ነስቶ ጨልሞ ዓለምን ባታይ ፈጽሞ እንዳሳነሰ ቆጥረህ ጸጋው እንዳትክድ ከስረህ ህመም ጸንቶብህ ክፉኛ ብትሆን ያልጋ ቁራኛ ጨክኖብኛል ብለህ እንዳትሄድ ከሱ ርቀህ።